Hayi mucaa kana anis ijoolummaa keetti rakkina si barsiise maal godhuga atis obboleessi keessa carraa keessaan xinnoo koo wayyeemma maanni maasi dhukkubee moo ol galeen nan miicaa lakki anoo nagaa koodha haaluma kee kanatu naa ijaannaan malee isati umurii kanaan hojii bartee waan humna kee hin taane hojjettudha malee kan na dhibu rakkinattan sin galche miti umurii keessan malee obboleessi keessa akkuma kana rakkata maal jechuudha amma isamma jettee kaate kana guddaa hin dhagaye sittaara egaa ijoollee koo waanan jedhu hin qabu waaqayyo immoo eebbisee siniin naaf kenneera egaa ka'ee hojii hojjedhu innis immoo yoona bakkeetii beelee dhufaa jira waan mana keessaa ka'ee hojjedhu waan mana keessaa waan inni dhufee nyaatu maali maamma sokonuma isaa miicaa jira fixeeman kee hojjedhaaf kun sokonuma isaati Fudhachaan hunduma isaa xureessee lafa kaayamini silaamuu amma jijjiirrata. Isa dhiisati waa'ee isaa anaan na abdateetu isa miicuuf bareetu ani jiraadhaan kan inni guyyaa guyyaatti qayyaratu. Maltate? Ayyo. Shanna balleessuu dandatti. Amma ni jedhama. Siya. Nasukit hindi na ako. Bishaan natti naqxe. Isa'uu dhiqaa xurii natti naqxe miti. Sittin buu. Nittiin buumini garuu maa'u. Sittin buu. Kottu. Maal yoo ta'es obboleettii isatti bishaan naxxu argateedha. Kottu yoo ta'es ishee masii miica. Kottu. Guddaa innoo kaalsii makeedhaam kanuma keentaa isii miicaa olee malee kan nama biraa miti. Kottu baqqaam akkanatti buune moola. Ummaa bukkeetti natti buutaa silaa. Anatti bishaan naqxemni tokko. Sii godha. Anatti bishaan naqxemni. Deemi mucaa korraa na bukkeetti dha'uufi. Deemi mucaa korraa sareenoo abbaa bukkeettiin kabajamti. Reenu kanuma keessatti nammeen. Niisati. Akkasitti mataara na baasaa jirtamti mucattii kana. Si jiraafan dhiise malee jechuudha. Likkima isheettan galchala. Xiqqoo wal argannaa maal si dhibee? Wal arganna aniifatti iddootti wal argannu baay'ee qabna. Akkanatti si hafan sa'i isheetarra bishaaniin akkasina goote moo? Rakkoon qabu. Kabaja keef safu. Hunda isaasitu miica. Kaayam hunda isaan ofirraa baasaa. Hunda isaasitu miica. Hin gowwati. Wayyoo. Maal uffadheen bakkee ba'aa gaamman. Situ miica namti daa. Si hafan sa'i na eegi. Tokko isaa nambisneema. Itoota jirtu Maal abboo nambisnee matoo amma ka'ii funaaniitii hunda isaa miici. maal ammas miiceen ammas miicamoo? Kunsaan hafnee. Najjeefte. Immoo damma faalulee dhaqamtee yabiyya kumsaa. Si hafaa qoy. Akka kanatti na lolxistee kaate. Xinnoo. Oo maalimmoo dhabde? Kottu amma uffata kana miici. Si hafa seetee na lolxistee kaate. Daaf. Akkasii maarreesuman sii miicaa ganamaa kaasee sarara noolee akka kee bakkee keessa deemaa noollee dhimma callistee laaltaa gaafanni miicinaan jedhu isa iyyuu immoo ganaan laaqan hojjedha miti callistee laaltaa gaafanni akkasii uffata amma kana kan saa miicaa oolee. Atis dhiisisan. Atis immoo kottu laloo. Simatu miica kan biraa kan miicu eenyutu jira ree? Kottaa sanyi kottatis lamman keessan barbaadaan jira silayyuu. Kottatis lalooko walittiin sin araarsa asumarraanuu. Kottatis. Akka kana waanan uffadhee boona dhowwitee kaatee dhiisi jettaayi. Sumatu miica uffata kana immoo ani immoo hamma isheen uffata kana miicitutti ittiin araaramu. Isayyuu akkas naan jettaarama. Ammas nan miicaa kaamaarree dhimma mataa keenatti araaramuu dhiisi miican immoo. Kottaa oduu keessan dhiisaa atis oduu kee dhiisi. Kottaa sin barbaadaan jira. Lamman keessan hin barbaadaara kottaa. Waan si hafuutti fakkaate. Taa'ee gadi lammaan keeyyuu Moo abbaa ija baddee na ilaaltu iyyuu. Maal jettee arme?
Deemaan jira manoo ijoolleen na egaa irraa iddoo ta'e wayii deemna jiranii. Maaliif na waamte? Tole, har'a waanan isinitti himuun qaba. Kanaan dura waanan isinitti hima jedhee yeroon arganne har'a immoo isinitti himuu fedheen si eegaa oole. Bagayyuu dhufte. Atis sanyi. Atis immoo laloo. Maalidha beektu? Wanta isin hin beekne waan baay'eetu jira. Innis immoo akkas ture. Innis immoo lafa nuun amma irratti mana ijaarrannee jirru kun kan nama biraa ture. Keessumaa sanyaati na dhaggeeffadhu. Abbaan keessan lafa kana dur namaan mormaa ture. Mormii yeroo dheeraa booddee seerris abbaa keessaniif murteesse. Achii booddees abbaan keessan diinota baay'ee horachuu jalqabe. Kanumarraan kan ka'e akka carraa ta'e diinota horate keessaa namni tokko qoricha kenneef. Innis immoo utuma kanaan gadadamaa jiru lubbuunsaa addunyaa kanarraa dabarte. Egaa anis qophaa kun sin guddisuu eegale. Sin guddisuu wajjin ammarraa lafa kanas mana kanas sininis qabee dhaabbadheera. Abbaan keessanis immoo imaanaan irraa qaba. Imaanaan isaa immoo isiniif lafa kanadha. Isiniif lafa kana natti dhiisee imaanaa natti laatee boqote. Kanaaf isin lamaan imaanaa abbaa keessanii waan taataniif diinota baay'ee immoo waan qabdaniif baay'ee of eeggadhaa yeroo bakkee kanarra deemtan. Isinis diinota baay'ee qabdu. Kanaaf iyyuu of eeggadhaa. Eeyyeen diinota baay'ee qabdu. Maaliin godhanii ijoollee isinitti hin dirqama. Isaa hafe booddeen isinitti hima. Atis immoo ka'ii iddoo dhaqxu dhaqi. Atis immoo ka'ii waan hojjettu hojjedhu. Waan nuun nyaannu. Anis immoo erga ganamaati iddoo kanaan kaane. Dhukkubichi immoo waan natti cimaa jiruuf ka'een ol gala. Kaati iddoo keessan deema. Kaagaa. Meemee. Sanyi. Ooyye Armee. Kotta deebiime. Maal jettee Armee? Qorichatti immoo fixeeraati. Yoo waa sirka jiraate naa fidiitii kottu. Yoo immoo sirkan jiru ta'e ittuma immoo naa fidii kottu. Malee immoo akka kanaan duraa miti. Dhukkubichi guyyaama guyyaan natti cimaa dhufeera. Tole Armee sii fideen dhufa. Na eegi. Ol galis laayyuu bakkeen taa'anii sii fideen dhufaan. Nuni diinota baay'ee qabna jechuudha. Guddaa waa malee nan gorsitu mati. Kanaa booda eenyu isheetti siqu. Maaloo yaa waaqa koo na gargaari. Xiqqoo. Kottuu teessuma kana ol gashi. Eessa dhaqxeetudha? Maaloo yaa waaqayyooti gara koo gori. Halanoo natti cimuunsaan oolle. Ijoollee makanaaf jedhii na gargaari. Maaloo ijoolleen kun abbaan qabdu. Haadhas dabdeennaan immoo qara laalaa hafti. Kanumaaf jedhii ijoollee kuuf na jiraachisi. Hundumtu harka kee jira yaa waaqa koo. Ani mee guddaa kanan jedhu. Inni ati naan jechaa turte hundisaa dhugaadha jechuudha miti.